Tolee, nagaa keetti akkamati? Nagaa. Maqaa keenyu jedhu? Sinnibu. Jechuun boriif baruu barbaadeen. Sinnibu. Akkam sodaatteeti natti moo? Sitti maan jira? Maqaan koo Sinnibuudha. Okay, maqaa keettu Sinnibuudha? Tole, eessatti dhalatteeti? Ani kanan dhaladhe hospitaalatti dhaladhe. Biyyatti dhalatte siin jechuu barbaadeen. Akkasidha. Biyya itti dhaladhe biyya yeroo sanallee yaadadhu xinnoon ture hin beeku biyyan itti dhaladhe. Kan inni si barbaadee fi yeroo baay'ee shamarran dhiironni namanamanii jedhanii haasa'u bakkee kana keessaa. Attamii gama keetiin amanamummaan maal fakkaata? Egaa isinis gaaffii nama gaafattanii qophaa namaan jedha. Dhiidhaa nama haadha manaa qabama fakkeenyaaf. Haadha manaa koof baay'ee namanama. Baay'ee. Akka yaaduttiyyu biyya kanaaf fakkeenya dhiirota abbaa manoota jiran keessaa fakkeenya nan taa'adha yaada. Maal seeti haadha manaa koo qofaaf otoo hin taane kanan amanamaa ta'u hiriyoonni koo baay'een jiru. Amma Saawud Arabiyaa tokko jirti, Jimmaa kan barattu jirti, akkasuma Wallaggaa Yuunivarsiitii kan barattu jirti. Hunda isaaniif nan amanama. Arsii Boorana kan jirtus jirti. Baay'eetu jiru isaanii hunda isaaniif nan amanama. Ilaa maal seete haadha manaan koo akka irraa qabu dhageessu ittiin himu. Warra sanaaf nama nama. Haadha manaa koof immoo akkamitti nama nama akka irraa qabu ittiin himu. Isheefis haadha manaa koof nama baay'ee nama nama. Baay'ee. Tole, ati haadha manaa keetiif akkamii baay'ee maa amanamtaare? Baay'ee nama nama. Akkamna seete gaafan warra gara biraa bukkee bulu nama bukkeen bule jedhee ittiin himu. Isheenis si amanti jechuudha. Isheenis na amanti gaafa takka bultu natti himtu isheenis na amanti anis nan amana. Maafi. Akkamitti kun amanamummaa jedhame waamamare? Akkamitti amanamummaan jedhamu? Akkuma ilaalta nama guddaadha. Akkamitti icciitii hiriyoota koo haadha manaa kootti himu? Akkamitti kan haadha manaa koo immoo hiriyoota kootti himu? Itti hime jechuun nama guddummaan koo isatti dhale, amantaan koo isatti dhale. Lamaan isaaniif hin qixxee amanaman. Amantaan kanadha. Isin hiika amantaan beektan amma namoonni tokko haadha manaa isaanii qofaa maal godhaa isaantu nama namu. Elaa maal seete isheen kun hin amanamti. Durbuun dumtuu jechuun rakkisee hin amanamti isheen amma. Hin amanamti. Galatoomi.